Xiqqeenni namni gabaabaan ilal umrii isaatti xiqqaadha. Nuti warra beeku biratti ammoo xiqqaa miti xiqqeenna wayitullee qabu. Jechi isaanii lamaan tokko ta'ee niitii takkaa nu ati akka beeynutti namuma tokko qaba malee namni namaa wajjin qabu. Har'a akka nama Abuubakarii jajee akka nama Sa'aadaa jaalatee fakkaatee haasayaa jira. Ee nama guddaadha inni nama kabajaa qabu akka inni baane san na dhaluu dandeetti Sa'aadaan jee. Itti Sa'aadaan Abubakarii fi ana hiisistee mana eenyuti mana Sa'idi mana Sa'idii har'a akkanatti haasa'u kanaati chaayinaala Nuuriyaa Tube. Akkaan malee akkaan akkaanuu ta'e akkaan maleenuu ta'e walitti dhufne nuyin kun jaarsaa jaartii. Nikaaha Rabbii walirraa qabna sunnaa Rasuulaatiin raawwanna. Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuhu Kabajamtootaa fi daaw'attoota kiyya jirra jirtu akkam jirtan nagaa qabdanii fayyaan keessan jiruuf jireenyi aafiyaan ibaadaan maal fakkaatti isiniin jedha baga jiraattanii saa'a kana eegdan isiniin jedha baga walumaanuu saa'a kana geenne isiniin jedha. Har'a sa'aadaan mee maal qabattee deebitee jechuun keessan hin oolu warri na aartanii sa'aadaa maa hiiki jettaanii jechuu jirtanillee Anallee homa na jechisiisee jira. Waan har'allee yoo narraa baruu dadhabdan, har'allee yoo narraa fahamuu dadhabdan, booda irratti fahamuu dandeettanii jechuudha. Nin beeka Sa'aadaan akka kabajaa naa goote, nin beeka akka isin itti na kabajjee na qeebalte jechuudha. San hunda wallaaleeti miti. San hunda osomaa beekuu jechuudha. Maaltu san hunda si jechisiise Sa'aadaa osoo hin arrabsu biratti silaa kabajamtoota kiyya isin jaaladha. Maal taatee maaltu rakkoo san irra si geesse maaliif jecha kana jettaa jettanii warroonni na gaafattan jechuuf jechuudha. Maa akkas jecha warri naan jettaniif jechuudha. Jecha kana wanni na jechisiise jechuudha. Hillikii namaatii fi aaraa fi xiiqii keessa na galchaniiti jechuudha. Namni tokko yoo xiiqii keessa galee yoo waan takka aara keessa gale Akkam mallee sitti dhaga'ama. Yoo nama biratti tuffatamtee namni si tuffatee harakaata namni sitti godhe jechuudha. Harakaata hin jirre gizeen namni sitti godhe. Yoo namni tokko haga si nyaate si nyaatee haga si nyaate si nyaatee ay garagalee sitti garagalee diina sitti ta'ee diinallee sitti bitee waan san hunda Osoo beektu wallaalta jechuun wallaalee deemte. Nin beeka waan hundaa. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Waan san hunda wanni na jechisiisuu danda'e dalaguma Abuubakarii isin agartan mucaa xiqqaa ka isin jettaniin kana jechuudha. Xiqqeenni hin qabu Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Rabbi nama hin xiqqeessinee jiru. Xiqqeenni namni gabaabaan ilal umrii isaatti xiqqaadha. Ni fakkaata isinittis. Nuti warra beeku biratti ammoo xiqqaa miti xiqqeenna wayitullee qabu. Kanaaf jechuudha kaa dalaguma isaattu waan san hunda na jechisiisee isiniin jedhee isinii ibsuu barbaadeetti daawwattoota kiyya. Ammas waan kana guututti keessa isinii ibsuu osoo hin barbaadin hanga sirraa sirraa isin narraa faamtan isinii ibsuu barbaadeetti. Fakkeeffateet isa jalaan seenee baajii jalaan qulqulluun bishaan dhuydi jetti Oromoon. Fakkeeffatee isa jalaan seenee namni awwala irraa ilaa aakhiraatitti bultii teenna keessa seenee hardhallee borullee ka isinillee yoo nama isinii galu argaa jirtan waan dalagaa Sa'id isaa wajji dalagutti jiru argaa jirtan. Jechi isaanii lamaan tokko ta'ee niitii takkaa nu ati akka beeynutti namuma tokko qaba malee namni namaa wajji hin qabu. Nuti saahiba akka nu beeynutti saahibni tokko kanumaan du'aa fi jiruuf Saahiba dhugaa ka karaa keyri irratti si harkisu. Ka keyri irratti si tin'isu. Saahiba dhugaa yoo saahibni isaa kun ka karaa irraa maqu taate ka karatti deebisutti beekna. Saahibni Abubakar garuu saahiba isa diigu isa nama isa jaalate fakkaate ka haasidummaa jechuudha hinaaffaaf isa diigu malee ka isa ijaaruu miti. Maaliif Sa'aadaa waan kana jettee? Isaan kana walitti oofuuf akkana jettaa? Naan jechuu dandeetta. Isaan walitti oofuuf miti. Wallaahi al'aziim. Ka isaan ammani kijibdii akkanaan akkana jettii Sa'idillee waan jenneenii maaliin taanee maaliin taane jette jettee miti ani kaa beeku daariktii yoo na dura akkana ta'an isaan irratti dubbachuu nama danda'u. Isaan lameen dura kaa'ee nama Akka inni dubbii tana jedhe dhibbaan dhibbatti yoo inni islaama ta'e Sa'id dubbii tana hin jenne jedhee har'a miidiyaa irratti ol bahee akkana fandaa tumu kana Qur'aana Rabbii qabatee haa kakatu anillee isinii qabadha kakadha daawwattoota kiyya. Tamaam. Har'a akka nama Abuubakarii jajee akka nama Sa'aadaa jaalatee fakkaatee haasayaa jira. Har'a yoo afaan Sa'id laalan afaan Sa'id irraa haasa'uu fi afaan Abuubakar yoo laalan Namni hundi nama gaarii. Miskiinni akka isaanii hin jiru badduun ana malee badduun sa'aadaadha malee. Kanaaf yaa obboleeyyan kiyya shabalee Oroo Tuubiif Abdiin haa naa galatooman haa naa ulfaatan haa naa kabajaman. Durallee isaanitti illee himachuu wallaaleetii miti ani. Durallee isaan kana akka isaan sirna kana osoo nama biraatitti himadhe haqa tiyya tana akka maanguddoon naa agartullee wallaaleetii miti. Maaltu san hunda na godhe? Afaanuma Sa'idii har'a akkana haasa'u kana na godhe. Sa'idii har'a sa'aadaa badduu godhee akka nama sa'aadaa taan jaalatee akka nama sa'aadaa taan kabajuu godhatu jiru kanatu isumaa kanatu gaafa sanillee akkas na godhe anallee. Akka ilmoo namaatitti isin duratti gad taa'ee yaamee Sa'idii osoo dubbiin tiyyituun ala hin bahin jechuudha. Osoo dubbiin tiyyituun miidiyaa gubbaa hin gahin jechuudha. Saahiba jechuun nama wajji nyaattee wajji dhuuytu. Saahiba dhugaatitti beekan. Nama mistira waliin kaayatan Abubakar mistira nama hunda caalaa Sa'idii kana wajji qaba. Waan isin ajaa'ibu. Har'a akka nama haarayaatitti shabalee Oroo Tube wanni inni irraa haasa'uuf dubbii isaanii manguddummaa gaafa duraatillee isa keessa jira. Gaaf isaan kun wal fuudhan namni abbaa irraa ta'ee waliif fuudhellee isa. Saniif isa aadaan boottee itti himannaan har'a akkana qasbi'annaa Abdii Sa'idiin badii isaa fudhachiifnaa sa'aadarraa sa'aadaaf jedhanii haasayan jedhee haasayaa jira Sa'id. Kijiba hagana gahu kana immoo maaliif hin barbaachisa? Ee nama guddaadha inni nama kabajaa qabu. Akka inni baane san na dhaluu dandeetti sa'aadaan jedhe. Maal isa dhaluu danda'a? Kana jaarsa harree eessatti hin dhaluu danda'a? Tamaam. Dhaluu danda'us nan xiqqeessu ani. Yoo rabbiin nama akka isaa kanayyuu naa kenne alhamdulillah itti shakkara. Isaan guddina kana itti xiqqaatan itti fakkaatti. Subhaanallah innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Uf xiqqeessuu yoo taate namni numa xiqqaata umrii. Tamaam. Ani akka kiyyatti akka ani itti beekutti saahiba eega inni jedhee garaa isaa keessa kaayate. Saahiba isaa ka dhugaa saahiba isaa saahibni obboleessa namaa caalatti beekan. Hiriyyaan obboleessa namaa caaltitti beekan. Ka har'a isinii fi isiniif dubbiin biraallee dukkana taatu tuni isinii iftu jechuudha. Gaafaan dheengadda anaa fi sa'aadaan mana eenyutti dhudhufte? Hayyee osoo gaafa san aarii sa'aadaaf qabaate, osoo narraa komii gaafa san qabaate, osoo akka Abubakar hin fuune fuudhuu Abubakar kana ceem'aa nama qabaatu taate, mana ofiititti maaliif affeeree yaama Abubakarin? Ree gaafas Abubakar dhukatee jira, jaartiin wal dhabu jira, isii tana akka isiin boo'u jirtu ijaan argaa jira yaa obboleeyyan kiyya. Mee namni fakkeeffatee mana eenyuuti ka gaafa sa'aadaan itti dhudhuftee isa awwal marraa Itti sa'aadaan Abubakarii fi ana hiisistee. Mana eenyuti? Mana Sa'idi. Mana Sa'idii har'a akkanatti haasa'u kanaati. Chaayinaala Nuuriyaa Tuub. Akka nama mistira kana gaafas keessaa harka hin qabne, dubbii tana gaafas keessaa harka hin qabne, akka nama jaalala sa'aadaaf qabu, Sa'id isuma kana nama biraatii miti. Har'a bifa kamiin qulqullaa'ee sa'aadaa jajee akkamitti sa'aadaan Abubakariin sa'aadaa hiiki jettiini jedhee wayita inni afaan dayma godhee haasa'u kana dhugaa namatti hin fakkaattu wallahi. An hin beeku gaa wallahi astaghfirullah alazim. Namni kun namaaf jecha jiraatuu miti rabbii jecha yoo jiraate irra bareedaa. Nama jalaa waan feete ni dhoysita. Nama jalaa afaan kee kana yoo tolfattee ni qulqulloofta nama biratti. Garuu Rabbiin biratti hoo? Rabbiin biratti hoo akkam taatee osoo akkana dhara shirribdu? Osoo akkana nama diiguuf bultii namaa diiguuf? Amma inni kun nu lameen kana walitti hidhu jira moo? Ilaalcha keessan irratti viidiyoo inni waraabee gadhiisu irratti tilmaama itti yaadame. Nuti kana walitti hidhu jira moo? Jaarsaa jaartiidha nu guutuun Aniin tuni zinaa isaa wajjiin dalagutti hin jiru Abubakar kana waan isin beektanii wallaalle yaa obboleeyyan kiyya akkaan malee akkaan akkaanuu ta'e akkaan maleenuu ta'e walitti dhufne nuyi kun jaarsaa jaarti nikaaha rabbii walirraa qabna sunnaa rasuulaatiin nikaa wal dhanne tamam haadha abbaa kenna nikaa waliin godhe tamam har'a hoo Gizeen as deebi'anii innillee an jaartomaa fi isii hin qabu. Giddiin mana kiyya kanaa baase waan isin argitan jechuudha. Giddiin. Malee mana kiyya kanaa nama gabba'uu miti Abubakar ka har'a isiin fedhuu maaliin ta'u jee miidiyaa irratti haasa'u jiru. Haa haasa'u anuu akka inni na fedhu hin barbaadu. Anuu hin fedhu. Tamaam akka ani hin feene inni illee beekeetiin narraa ba'e. Awwalumaa ani laal. Osoo keessa achi hin fagaatin wanni ana tantama kanatti ofirraa gabaabsuu barbaadeef an haadha warra isaa san hiisisuu barbaadeeti miti. Akka inni na hiiku barbaadeeti waan isaa baree jennaan. Miidiyaa irratti maa haasoytaa wallaahi billaahi tallaahi silaa miidiyaa irratti ol bahee hin haasoyu. Wanni miidiyaa irratti na haasoysiisu garuu waan isaan narratti dalagu jiraniif. Hillikii isaan lameen kun qabatanii guruppiin narratti saniillee yaadni inni yaade ta'uufii didee jennaan akkana narra dhaabbatee arraba dheengaddi inni na arrabse Sa'id. Osoo dhugama nama safuu beeku taate isin hundi agartanii jirtan dhageeffattanii jirtan. Ka quuqamtanis ka quuqamuu baattanis ka gammaddanis rakkoo takka hin qabu. Galatoomaa. Tamaam. Garuu silaa inni osoo ilmoo namaa ka ta'u taate Sa'id. Osoo nama aqlii qabu taate osoo nama sammuu bal'atu taate. Moonyii naan jettee sa'aataan je'a. Moonyii dha'ee dhugatti ammalleen hin je'an. Moonyii ta'uun isaa ammallee ka dhugee hin quufin Ka dhugaa hin quufin dhugullee hin quufu jetti Oromoon. Osoo silaa ilmoo namaa kaa ta'u taate inni kun. Isiin tunuu awwal marraa nama kana hundu dura baatee dhuftee natti himattee dubbii isii tana. Laalee dubbii isii tana bakka itti godhaa maa dhabe. Dubbii tiyya tana gaafas beekaatii isaa kana madaalu jecha viidiyoo waraabee tokkoffaa ana gadhiisee itti deebi'ee isatu Abubakartu gadhiisee mee miidiyaa viidiyoo kenna san gubbatti yaa obboleeyyan tiyya. Anin kijibaa. Dubbiin tiyya kijibaa ta ragaa qabdu ta isinillee ragaa taatanii jirtan. Gaafa viidiyoo awwala sa'aadaan mana isaatti nu qabsiiste irraa qabaati. Viidiyoo isaa irra deebi'aa daawwadhaa ilaalaa. Kan horiyaa ta'u. Tamaam. Gaafa an asitti mana kiyya yaamee itti himadhee Sa'iid akkana akkana jeen lolaati dubbii tana ilaal lolaa narraa fudhate. Sirna aadaan baatti nu hiriyyaan gizee waa namatti namni tokko jaarsaa jaartiin takka yaamtee waa namatti himatte. Dubbii san gaqqabbaneessee gallaaffisee gadi cabsee garaa ofii keessa gaqqabatee osoo an arrabse iyyuu hin arrabsine argitan ija teessan duratti hojii haasa'ine mana kiyya yaame. Kabajaan obboleessa kiyya Sa'iid akkana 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 obboleessi kee kun akkana naan jedhe jedheeni waliin haasoynee na biraa deeme. Akkasiin lolaa mee itti bilbilee gaafadhaa mee nin gaafadha naan jee na biraa deeme. Deemee dubbii san hin gaafanne achumaan cal godhee lafa gakkaa'e. Isaa kanayyuu narraa dhoorgii, narraa qabii, narraa tasgabbeessii akka mana kiyya kanallee hin dhufne godhi jeen anuu. Viidiyoo isinii waraabee jira waan san isinii gadhiise na fakkaatti. Raafadhullee dhiifama narraa ta'aati. Tamaam. Gizeen akka jeen hayyee naan jeen narraa fudhatee cal jeetuma ka waliinillee mari'atanii cal'ise Allahu alami qabrii tiyyaa. Isarrallee dhara kaawwan fedhu qabrii adda bu'aate loodii adda tiyya ganna kaanii na biraa deemani. Fedhuu itti dubbatanii waliin mari'atanuu waliin cal'isanuu hin beeku. Fedhuu ittuu himuu ittuu himee inni nee jalaa diduu Allahu alami hin beeku. Tamaam. Deemee dhaqee gale jechuu gaafa galgala isin dhufe hin jeen san. Abubakar akkanatti hin dhufne kalaas hin barbaadu. Gaafa an jedheen ni galee jechuudha. Deemee galee Abubakar guyyaan Sa'iditti himadhe jechuudha. Galee na tumee jechuudha Abubakar. Borumtaa saniis ni jira namni biraatis ni beeka nama biraatis. Anillee gaa isaa kanayyuu mee ni madaala ni taazaba. Ilmoon namaa tun yoo waa obsitee waa argatti jedheetumaani Hayyee Sa'id. Dheengaddaan sitti hima si bira sitti himadhee mana kiyya si yaamee sitti himadhee namni kun saahiba keeti nyaataa dhugaatii wajji qabdanii obboleessa keeti hiriyyaa jechuun obboleessa tiruu waliin dhalatan namaa caala dubbii an sitti himadhe san akkam gooteeti Abubakar achirraan taree dhufee mana kiyya na tumee jedhee baga sitti baga si tume an cinqii teessan dadhabe innillee abbaa hiraan Mee hagamitti iraarsine takkaa dubbii tana namni nu laalle nuu kalee walitti dhufne yaa obboleeyyan. Mee nama kana ka waa keessa jiran laala. Gaafas maal jedhee itti mammaakan. Argitan viidiyoo san irratti. Waan takka osoo ani ittiin dubbatin akkana argee loluu eegale jechuudha. Anaa mana isaa jiru. Sareenuu gizee mana namaa dhuftee kabajaa qabdi akka an beeku. Mana isaatitti naan lolee narra caffaree jechuudha. Narra caffaree caffaree caffareeti. Yaa aboo Sa'id gad taa'i mee jeen anummaan aarii qabdu sun tasgabbaahee suutattiin isin himuu ta'a wanni wanni gurbaan gabaabaan isin argitan Abubakariin miskiina isin jettaniin kunii fi Sa'idiin kun narra dalayde isiniifillee barumsa haa ta'u isiniifin hima duraan hin himu jeen murteesse tamaam lafa jalaan namni boolla namaa qotaa deema gisee ammaa jedheen duuba Sa'id. Namni foon awlijaanaa nyaate ofumaan dudubbata. Anuu sitti hin dubbanne maaltu dura si lolchiisa jedheen jechuudha. Jennaan Sa'id dubbii tana narraa iyyuu gadi see fudhatu didee tiyya tana fudhatu didee ani iyyeensa keessan hin danda'u mashaakila natti hin godhinaa maaliin ta'e. Yaa boo mashaakila sitti hin dhufne kabajaaniin kaa hiriyyaa keeti jedhee sitti himachuu dhufe nama kana yoo dandeette narraa qabi jedheen jechuudha. Obboleeyyan tiyya wallaahi mee anallee waatu na aarse malee majnuuna ta'ee yookiin sammuun tiyya tun muqaffala taatee akkanumaan hin haasawu. Haayaa jedheeti yoo isheen jedhe itti bilbilee laalaa naan jedhee osoo nan achii gadi hin bahin jechuudha. Irra bilbilee Abubakarii waan akkasitti hamilee isa cabsee inni akkanatti na qaanyessuuf yookiin maqaa ani hin qabne naa baasuuf miidiyaa irratti inni illee bahee isaallee na qoree haasayuuf isaanillee haasayi jechuun jiruuf isiniif hima sanillee. Sababni waan saniitillee rakkoon qabu eega nama huccitii wal baasuu fedhe. Tamaam? Akka isin jettan san duraan abbaa warra kiyyaati aadidha. Hin sattaraa wal kabanyaa jedheeti. Inni mallaqaaf illee ilaalee na dhufu namummaa kiyyallee ilaalee na dhufu natti dhufe rabbi waliin nu dabalee nu kennaafi ka isaa Hayxi Rabbi bira jirti inshallah. Rakkoo takka hin qabu. Har'as deebi'ee jechuu. Hayyee kaa itti bilbilee osoo na achiyyuu gadi hin bahin osoo amman isaa jiru jechuudha. Itti bilbilee Aboo Abubakar jaartiin tee dhuftee asitti kunoo nu jeeyxee warra ollaatis jeeyxee mee yoo isinummaan natti murteessaa sirnuma an baattu tana qabaa maangudduma namni waa itti himatetu jecha akka viidiyoo waraabaa sanuu. Jecha akkanaa kana nama jechisiisaa. Maanguddoma duraan sirnuma akkanaa kana qabdii maanguddoo waa itti himatan akkanatti anaaf isa walitti oofii itti himadhe waan. Anaaf isaa kana walitti fayyisii itti himadhe. Gizeen itti himadhu san. Lola inni gaafas lolaa viidiyoo san waraabillee jetee san hin agartan na cinqitanii maadrii eeshi akka nama duraan takkaa Na anis namaan wal lolee hin beeku Abubakaris namaan wal lolee hin beeku takkitti hanga sa'aadhaan gaafa namni na fuudhe san wal lolan malee. Tamaam. Akka nama nu isa cinqinee tokko godheeti saahib isaa kan akka nama jaalatee godheeti salphinni isaa immoo ol baasee namni lallabaa jiru isa jechuudha. Tamaam. Gaafas akkas na godhee irra tare. Itti deebi'ee Abubakarii wajji viidiyoo waraabanii eegaa Abubakar illee asii na biraa ba'ee gadhiisan. Viidiyoo san irratti hoo maal jedha namni kun? Maanguddummaa itti himadhee beekaa waan takka walitti hin qabnu anaaf Sa'idiin kun. Badhee sa'aataan Sa'idii kana maa qabatti hin jedhinaa mee? Haqa rabbii isin haa dubbisu. Maanguddummaa ani itti himadhe san irratti as deebi'ee Abubakarii wajjin viidiyoo waraabanii maal jedhan? Abubakar ani sii shakkee bar waliin nu fayyisutti hin jiru beekaa namni kun akkana nu godhu jira jechuudha. Ani sii shakkee Isii tana gizeema isiin shaayii siif fiddellee shaayii sana gisiin dhuydutti hin dhuginii jechuudha. Diina keeti isiin tun jaartii teetii miti jechuudha. Wanni sun. Hardha osoo nu hamtuu feene nu lameen jaarsaa jaartiidha. Hamtuu yookiin Abubakariin sun afaaniin haa isaa wajji jedhu malee yookiin dhugaan namni kun naaf yaadaaf naaf hin yaaduu garaa ofii keessatti waan inni yaadu hin beeku inni ofirraa haasa'u malee jechuudha. Hayyee Abubakar ati irraan dhuginii shaahii agisii yoo isin si fiddellee shaahii sanuu galu malee as galu malee mana isii kana galu malee jette bara sanuu irraa dhaabbadhuu hin jenneeni bara. Irraa dhaabbadhuu jennaan didde yoo isii yoo isiin shaahii illee sii fidde haga shaahii tana isiin irraa dhuydutti hin dhuginii jeen. Sirni hambaa akkana qaba. Namni namaa yaadee obbolummaa rabbii namaa wajji qabu akkana qaba. Ee akkana qaba warri jettan illee koomantii jala naa barreessaa. Kana irratti jechuudha. Har'a warra uummanni summaa haqa dubbatee shabalee Ooroo Tuubii fi Abdiin keefitti haqa dubbatanii isaan maal jedhanii dubbatan sa'aadaan tunii fi tun illee nuuf tokko obboleeyyan teenna yoo sa'aadaan teenna tunuu nutti kaballeessitu taate yoo isiin waan kana ta'uu qaba jettee isiin dirqamayyuu kan gootu taate nutu sirnaan laallatee miidiyaa gubbatti osoo hin ta'in isii tanaa fi isa kana walitti fayyisa jedhan malee jecha hamaan isaan jedhan wayiitu hin jirtu. Har'a jaraa fi sa'aadaallee walitti akka anaa fi sa'aadaallee walitti buusuuf jiran jechuu isaa Abubakar. Isaanii fi sa'aadaallee walitti buusuuf akka sa'aadaa tanaa dubbattanitti waan sa'idiin kun haasa'u mee xiinxallaa isin akka sa'aadaa tanaa dubbattanitti leesh sa'aadaa tanaa hin dubbanne. Leesh haadha ilmaanii sanii hin dubbanne. Haga sa'aadaan dhayxee haadha ilmaanii sanii natu sitti balleessee. Jetteeni dhiifama gaafattutti an sa'aadaa dhiifama hin gaafadhu. Jedhaa jira jechuudha. Maal qaba inni bultii teenna tana keessaa hayyee rakkoo hin qabu jettanii? Sa'aadaa ni kijibdaa nama walitti hin buusin naan jechaa jirtanii? Gizeen isin xiinxallitan haasawuma isaa kana keessatti maal qabdi dubbiin Sa'id tun? Mee xiinxallaa gadi. Maal qabdi ayyee? Nama kana walitti hidhaa jira moo Sa'idiin kun? Nama kana haasoyni isaa kun wali kaleessaa jira moo adda fageessaa jira laala. Ana Abubakar ganna haa dhiisu mush mushkilaa wallahi. Anuu hin barbaadu. Dhibbaan dhibbatti hin barbaadu wallahi lazii. Gizeen inni itti bilbile ammoo maal jedhe Abubakar dhageettan gurra keessanii. Anuu eekaa isa jedhanii miira diina natti godhe shaayii irraan dhugin jeeni yookiin mumkin waan biraa fa'a hojjaasanii duraan Homa shakkee saahibni kiyya kun akkana naan jedhe ja'a inni amanaa miiree namni nama saahiba ofii tokko ni amanaa beeki. Abubakar ammas miskiina ni amana waan inni jedhe tamaam. Garuu zamana ammaa diinni nama saahiba ofiiti. Jedhan jechuu Abubakariin. Abubakar jaartiin tee dhuftee ollaa fi anallee na jeequ jirti jee itti dawwale. Inni itti dawwalaan abboo kaanama ofirraa dhoorgaa jira. Sirraa dhoorguu hin danda'u. Jaartii tiyyaa miti. Garuu harkaan dhahuu fi maalii jechuu itti hin deeminiiti seeraan ofirraa dhoorgii jeen Abubakar dhageettii na dhageessisaati jechuu kan inni itti bilbile. Dhageettii gurra kiyyaa ka shakkii takka hin qabne. Haya namni kun haya diigga jira moo hidha jira yaa obboleeyyan tiyya. Hayxi tun abbaan fedhellee irra sitti caffaraa oolu qal'attullee hayxi rabbii hin cittu oluma baate obboleeyyan tiyya. Tamaam. Jedheen jechuudha. Gizeen sunillee achi deebii maal as deebisee biree lakki abboo haga silaa harka kiyyaan baane ni kaakiyya irra jira. Yoo mana isiitillee bahe. Afi naaf obsi sirraa dhoorge hayyeen jenneen. Anuu tiyyaafuu ofirraa dhoorguu si ofirraa dhoorguu fi sirraa dhoorguu hin danda'u. Ati seeraan ofirraa dhoorgii jeen wayita inni haadha mana kiyyaa itti qajeelchee haati mana kiyyaatiif isiin wal afaamanii maalii jee jechuu Sa'idii waan takka walitti hin qabnu Sa'idii kanaan gaafa san ittuma himachuu isaa kana tokko malee dubbiin tun isin haa galtu akka gaariitti isin haa galtu jeetiin viidiyoo kana waraabu jiraan illee aareeti Tamam viidiyoo kana isin qofaa miti rahima kiyya guutuu daawwatu jira garuu anaa kana waanuma akkas na jechisiisee jira malee lafaa ka'ee akkas hin jenne Aniin tunillee akkuma isiin obboleettii isaa san anillee obboleettii isaati. Anillee akkuma isiin niitii Abubakar anillee niitii Abubakar. Diinummaan Sa'id diina na godhatee anaa fi isa jedduu dhaabbate kuni sababni kun maalii baraa isin wayita kana. Ee Sa'id waan takka sin gaafanne maa Sa'id na gaafata ofiifuu na barbaade maa jetta sa'aadaa naan jettan. Hayyee namni kun gizee kana haya. Ammuma miidiyaa kanarra gizee ol bahee haasa'u jiru kana. Isatu jaarsa kiyya moo? Abubakar jaarsa kiyya. Namni dhimma kana keessa itti dhimmamee itti dhimmamee itti dhimmamee dubbataa jiru diiggaa teenna tanaaf dhaabbatee dubbataa jiru Abubakar moo isa irra dubbataa jira. Inni kun mee dalagaa isaa tana akkanumatti xiinxallaa akkanumatti ilaalaa isiniin jechuu barbaadetti Sa'id kana. Nama gaarii fakkaateeti nammaamiin ta'ee nama sadi jedduu seeneeti nama sadiin walitti buusu jira. Nama sadaffaa irraan hoo afraffaa godhee har'a laal. Aadam akkamitti haqa baasee dubbate jee irraa haasa'u jira. Takka ja'a. Shabalee warootu Muhammad jechuudha. Akkamitti haqa baasee dubbatee haqa rabbii tan akkamitti dubbatee jedheeti irraa haasa'ee akka nama sa'aadaa inni jaalatee uummanni kun sa'aadaa san jibbu. Wallaahi nu isaan isaan kun nu biratti isaan maraafuu keessa namaa rabbi beekaa gisee nu laalanitti nu waliin nutti gammadan malee sa'aadaa illee dabarfatanii anallee dabarfatanii haqa rabbi waan jirtu dubbatan na fakkaate akka kiyyatti akka natti fakkaate. Anan ginni na arrabsisan lamallee jedhee isa arrabsuu wallaalee garuu maaliif xiqqeenna wal arrabsoo. Arrabsuu illee hin barbaadu immoo booda haa kabajamu haa galatoomu. Anillee akka kiyyatti akka yaadutti akkuma kalee obboleessaa har'a illee naa obboleessa yoo wallaalee illee rabbi ufaa beeksisu. Taani waan kana fakkaatu jechuudha. Viidiyoo biraatiin haga walitti deebinutti. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu nagayaan naa turaa.